Nagaa jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya. Kun qophii addaati. Qophii addaa kana keessatti tibbana dhaabbanni keenya oomisha maashinoota qonnaa fi daldala waliigalaa itti gaafatamummaansaa murtaa'e sirna walharkaa fuudhinsa tiraaktaroota dhaabbata enterpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaa fi kanneen biroo waliin taasisee ilaalchisnee waan qopheeffanne isin biraan geenya. Isinis hanga xumura qophichaatti nooliin akka turtan gamanumaan sinaffeerra. Egaa dhaabbanni keenya oomisha maashinoota qonnaa fi daldala waliigalaa itti gaafatamummaansaa murtaa'e tiraaktaroota humna fardaa garaagaraa qaban qonnaan bultootaaf 50, dargaggoota gurmaaniif 50 fi dhaabbata enterpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaatiif immoo 80 walumaa galatti tiraaktaroota 180 meeshaalee harkifannoo isaanii waliin jechuun meeshaalee tiraaktaroota kanatti hidhamanii tajaajila adda addaa kennan jechuun kan akka facaasuu, haamuu fi fe'umsa kennuu danda'an dabarsee kenneera. Qonnaan bultoota godina Booranaarraa dhufuudhaan tiraaktara kan warreen fudhatan keessaa obbo Curkoo Culloo, Addee Warqaa Farraa'u Gabramadanii fi Shaawulee Dabbabaan yaadanuuf kennaniin osoo kana dura tiraaktara qabaannee rakkoo amma nu mudateef hin saaxilamnu, kanaaf tiraaktarri fudhanne kun hedduu nu fayyada jedhan. Qonna kanaan dura bifa aadaatiin adeemaa ture amma gara ammayyaatti jijjiiruu fi mootummaan Oromiyaa kallattii suniin akka biyyattiin keenya ariifatteetiin dinagdeen guddatu gara badhaadhinaatti ceenuu fi karoora baaftanii anis qotee bulaa waan ta'eef qonna kanaan dura bifa gad bu'aa ta'een hojjetaa turre amma gara ammayyaatti jijjiiruuf kan jedhame tiraaktara fudhachuu dhufe tiraaktara fudhachuu fi hin qusadheeni mootummaanis haala nu mijeesse turtuu fudhadhee jira jechaadha. Fuulduraaf ammoo hojii gaarii hojjedheetiin akka fakkeenya hiyyummaa keessa anis gahee kiyya akka biyyattiin keenya hiyyummaa keessa baatu gahee kiyya bahee fuulduratti deemnee akka biyyattiin keenya misoomtu anis guddoon atti gammachuun natti dhaga'ame guddoo itti irraa gammadee jechaadha. Tiraaktarri kun bu'aa guddaa qaba. Kanaan dura qotee bulaan naannoo keenyaa qotiyyoodhaan qotiyyoon qottee baay'ee misooma guddaa namaan deemsiftu hojii guddoo namaan hojjeftu yeroollee namirraa fitti yeroon rooballee ni dabra roobii naannoo keenyaa yeroo tokko darbee hanqinni illee waan jiruuf yeroo hanqinni jiru kanatti ammoo yoo tiraaktaraan kan qotan ta'e ariifanneetiin qotanneetiin yeroo keenya misoom keenya yeroo ni dhaqqabsine akka roobillee nu jalaan miliqne roobillee nu jalaan dabarre ariifanneetiin yeroo keenya fayyadamne qonnaa jechaadha. Kanaan dura ammoo yeroon rooballee nu darbee akkasitti miidhamaa turre jirra jecha. Kanaan dur gaafa abbaan man kiyyaa jirulleen qotiyyoon qotiyyoo kiraatiin qotaa tureyyuu qotiyyoo kiraatiin yoo qonnu biyya warri abbootiin qotiyyoo kan kaa'uufii qotattee haga kenna deebituutti azmaraan nu darba tureyyuu qumxa 3-4 argachaa turreyyuu amma garuu adu kiraallee taate tiraaktaraan qonnee bu'aa gaarii argachaa turre qumxa 3-4 sun hin caaluyyuu am galata waaqaa 60-70-80 argachaa turre baamman kiyyaalleen hin jiru alleen xiiqii keessa seenee inni akkan laffaa uumaa doosaan darbiin kaduu jedhee xiiqii kee galee qotuu jira. Booranii bara rakkoo guddoo gubbaa jira. Rakkoo malaan dhageettanii marraa bisaanii kanallee akka malee wanneedha qotiyyoo waan jedhaniyyuu booran keessatti hin jiru. Dursanii adoo carraa kanatti booranaaf dabarsanii booranii fayyadamaa ta'aa jedhee yaada. Uummata keenya rakkoo keessaa baasuuf ofillee jijjiirree uummata keenya mootummaa keenya naannoo keenya booda tafa ta'e duratti ceesisuuf waan kanaaf carraa argannee dhufnee amma kan argannee mootummaa cinaa dhaabannee immoo rakkoo jiru baanee uummata keenyaaf nullee jijjiirree biyya keenyallee jijjiirree akka duratti ceenu kanaaf armatti argamne jechaadha. Maal si fayyadama tiraaktarri? Tiraaktarri kun amma wanni nu fayyadamu oomishtummaa fi oomishummaa dabaluu fi bu'aa guddaa nuuf yeroollee itti fayyadamne yeroo lafa durii sangaan qonnaa sangaan baqassinee qurxinee yeroo 2-3 deebinee haga jennu roobni nu dura darba amma yeroo gabaabaa keessatti tiraakteriin nu qoteetti rooba dhaqqabanneetti oomishtummaa waan yeroo gabaabaa keessatti nu dabaluu danda'uuf bu'aa guddaa nuuf fidaa jennee yaadna jechaadha. Itti fayyadamuu fi yeroo saammachuu qabna. Roobni gabaabaa waan ta'eef tiraakterri immoo waan yeroo gabaabaa keessatti qotee nu dhaqqabsuu danda'uuf nuti immoo qonna kana yeroo gabaabaa keessa fayyadamne yeroo rooballee dhaqqabannee oomishi keenyallee akka argannu ta'uu danda'a jechuudha. Tiraaktaraan qotuun oomishni isaanii akka dabaluuf akka isaan gargaaru qonnaan bultoonni godina Arsiirraa dhufan obbo Mokonnin Magarsaa fi Ayyalaa Dirribaan ni himu. Garaagarummaa guddaa qaba. Makiinaan qotuun mirtii guddaa agarsiisa. Baay'inaan bakka mirtii addaata agarsiisa.
sirriitti bakka guddina guddaa mirti antana duraanii kumtaala ximmaa dirraa kumtaala akkana kumtaala 8 ምናምን አንገልችኑ makiina dhaan qonnimmoo gara kumtaala 25 hagana naannoo kana galchina makiina dhaan erga qotuu qabne jechuudha. Amma tiraaktara kana yoo fudhanne akka kiyyatti duraan dursee of fayyaduudha deebi'ee raawwadhee achirraan uummata kiyyaaf immoo mootummaallee akkasumatti gargaaree ofiis guddina hamaa guddina caalaa fiduudhaaf waan akkasiisaniif. Duraawwan hojjechaanii turre qotiyoodhaan qotaa turre amma immoo zabanni duraanii sunii fi kan ammaa teekinooloojiin jijjiirame akkasirratti jirra. Amma immoo teekinooloojii kanaatti jijjiiramuuf immoo haalli makiinadhaan qotamaa jira. Isa akkasirra baay'ee jijjiirama qaba. Wanni jijjiirama qabuufi dur gizee qonnu qotiyoodhaan maasaan qonnee biyaansi guddatee hektaarii tokkichi kumtaala 20-30 ba'aa ture. Amma immoo tiraateraan gizee teekinooloojiin jijjiiramee qotamuun makiinaan yoo qotamu maasaan tokkichi kumtaala 50 kumtaala 60 akka 70 ba'aa jira jechuudha. Jijjiirama akkasii qaba. Ahmed Siraaj, Bayyaan Muhammad, Muhammad Saalii fi Ahmed Rijaal godina Harargee lixaarraa namoota gurmaanii dhufuudhaan tiraaktara kana fudhatanidha. Tiraaktaraan qotuun gama yeroo isaanii qusachuu fi bu'aalee hedduu akka qabu nutti himaniiru. Isheen ammoo qotee wantiidhaan qotan maali qotiyyoodhaan qotaa jiranii yeroo hundaa abaaruma bakka jijjiiramni hin jiru. Sanarraa kan ka'e anis qonni na dabbara ture. Ammoo bara jijjiiramaa kana booda eefaa mootummaan karaa keenyatti as uwwifame kana booda jijjiirama bareedaa jira. Hawaasni horii qonnaan bulas nuti qonnaan bulas ta'ee tiffatee bulas ni jira. Nu keessa wal makaadha akkaanaa keenyatti jechuudha. Cinaa horsee bulaa cinaa qonnaan bulaadha jedhamna. Ta'ee immoo haraashis sanboota jiboota jechuudha. Sanboota gara qarshii 50 60 gurguramni jijjiirama kana booda jechuudha. Haalaan qusata. Kiyyatti irratti dabale malee tiraaktarri dhufnaani bara kara qonnaa nuu deebi. Wanni qonnatanii kana jee duraan hamilee ittiin qabu. Isa kana wanni yerootti waan nagaa qottaa waan nagaa oomishtaa guddina yeroo takkatti guddina waggaa meeqa maatii jiran arginu bara tokkicha lamatti argeen siin jeera. Ammaan tanaa fi kan turu garaagarummaa baay'ee qaba jechuudha. Gaafa dura manni abbootiin teenya nuti illee qotiyyoodhaan qotaa turre jechuudha. Qotiyyoodhaan qotuun baay'ee humna namaatii fi humna horiitillee hedduu qisaasaadhaa turan jechuudha. Namni qotiyyoodhaan qotu immoo maal seete biyya wanni oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaa miti maatii fiituu hin danda'u jechuudha. Maatuma fiituu bakka tintee beellarraa baasuu hin danda'u jechuudha. Yeroo ammaan dura yeroo qonna aadaadhaatiin qonna qotiyyoodhaan yeroo qonnu lafa hektaara takka guyyaa 20 ji'a takka faana qonna jechuudha. Bakki immoo nuti takka jennee durarraa qonna kana eegalle osoo qonnaan fitin hangi jiidha dhaqqabe sun mayree guddatee abbichi gaa oluma je guyyaa hundaa waan qotaa ooluuf jecha gaa wayii qotee fixee san itti deebi'ee dalagaa kan duraa kana ramaan balleessa osoo qotuu laftee kan jeeqamu hojiifaadha roobni sun faan dhabama jechuudha. Akka caarraadhaa kan dura facaafisuun rooba argatee guyyaa tokko jecha san hin mayree kan inni immoo irra turee bultii 15-20 qotuun rooba dhabee dachiin addaafaadhaa turte jechuudha. Erga immoo ammaan tana qonna ammayyaa tiraaktara kanaan oomishuu eegalan guyyaa takkatti hektaara meeqa qotaa namni shanyiinis guyyuma tokko sii magarti jechuudha. Hektaara takka guyyuma kana irraan tana gisee jammaree nama tokko nama dhuunfaatiif irraan tana qotte oorutee haa ta'u kan nama biraa haa ta'u qotte shanyiin kun guyyaa tokko jiidha qabee guyyuma tokko mayra jechuudha. Jijjiirama guddaatu jira jechuudha. Jijjiirama guddaa baay'ee guyyuma tokko facaaftee guyyaa tokkoon si mayree guyyaa tokko haramtee guyyaa tokko akaaftee bakka sii gahe jechuudha yeroo gabaabaa keessatti. Dura abbootiin keenya qotiyyoodhaan qotaa turanii gaafsan hanqinni gartee oomisha haalan jira. Amma garuu eega tiraaktarri kun gartee dhufee jee haalan warri fudhates isaanii irraa fayyadamutti arguu jirra. Nutillee warri biyyaa hedduu irraa fayyadamne haalan gartee oomisha keenya dabalaa jira. Akka yaabatti duraan gartee nama oomisha horuu hektaara takka irraa hektaara lamarra maallaqa xiqqaa argatan. Maallaqa gartee gurgurachuu dhiisiti waan gartee garaa gartee ilmaanifu gartee haalan itti hanqinni guddaan jira jechuudha. Saniifuu ammaan tana immoo eega tiraaktarri kun dhufe hedduu namni irraa fayyadamu jira. Hedduu namni gartee callaa guddaa galchuu jira. Waan gama naannoo keenyaa barbaree jira, mishingaa jira, boqqolloo jira. Haalan baay'atee bakka amma gartee hawaasni keenya hedduu irraa fayyadamu jira jechuudha.
saniifuu haalan galatoonfannaa mootummaa kan jala haalan galatoonfannaa. Oomisha xiqqaa harkarraa gara afaan hin geenye oomishaa turre amma immoo isaan gara harkarraa gara afaanii bira dabarree akka fiillee hin jijjiirre nama akka keenyaa kan hojii hin qabnellee hojii uumnee fi akka hiyyummaa keessa baanee rakkoo hunda jalaa baanu jenneeti karoorfannee waan kanatti qusannee iddoo kana dhufne. Lafa bal'oo isii irratti hojjenne waan guddaa arganne jenneeti abdannaa jechuudha. Kana boodan oomisha duraan jechaa meeqa daballee akka waan ifin jijjiiruu fi waan gartee biyyallee gargaaru akka argannutti yaannaa jechuudha kana boodan. Hoogganaan dhaabbata Enterpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaa Dooktar Ashinee Boggaalaan gama isaaniitiin immoo tiraaktarii fudhatan karaa jalaa akka isaan baasuu fi mul'ata dhaabbata isaanii galmaan ga'uuf gahee guddaa akka taphatu dubbataniiru. Qonnaaleewwan kun gara Enterpiraayizii sanyii filatamaatti yoo dhufan meeshaalee qonnaa isaan qaban baay'ee lakkoofsanis xiqqaa dulloomaa fi qonna kan hin qochisiisnee fi bu'aa qonna kanaa akka barbaadamutti taasiste tureeyyu. Haa ta'uti meeshaaleen qonneen kanarra jiran baay'een isaa dulloomaa ta'uudhaaf kan ka'e irraa meeshaa jijjiiramaa yookaan immoo ispeer paartii dhiyeessuudhaafis baay'ee rakkisaa turee jira. Kanaaf Enterpiraayiziin keenya hojii opereeshinii qonnaa hojjetu mara kiraa irratti xiyyeeffatee akka hojjetu isa taasisee jira. Kana bu'uura irraa jijjiiruudhaaf kallattii boordiin Enterpiraayizii keenyaa kaa'een qonni Enterpiraayiziin keenya qabu akkuma qonna ammayyaa ta'u kallattii darbeen maashinoota fi teeknooloojiidhaan hidhachuu qaba jechuudhaan murtii guddaa murteesseen akkuma isin asitti argitan tiraaktaroota baay'ee akka bitatu murteessee jira. Kana keessatti yeroo ammaa kanatti bu'uuruma kanaan Enterpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaa kallattii boordiin Enterpiraayizii keenyaa teechiseen dhaabbata keenyaa wajjin tiraaktaroota 80 humni fardaa isaanii adda adda ta'e kan 235 kan 170 qabu 45 akkasumas humna fardaa 135 qaban 30 akka bitatuu fi kun hojii Enterpiraayizii keessatti oomishaa fi oomishtummaa dabaluu keessatti akkuma duratti kaase kiraa irratti xiyyeeffannee hojjennu akka hiiku nu taasisee jira. Kanumaaf tokko jijjiirama qilleensaa mul'achaa jiru kana keessatti kallattii boordiin keenya taasiseen oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaaf rooba calatti qofa oomishuudhaan fedhii sanyii naannoo keenya jira hiikuu waan hin dandeenyeef qonnaaleen keenya nu jala jiran gara jal'isiitti akka jijjiiraman kallattii taa'een yeroo ammaa kana qonnaaleen keenya 5 akka jal'isiidhaaf tolu qorannoon jal'isii yeroo ammaa kana gaggeeffamaa jira. Hojii nu hojjennu saffisiisuu caalaa ergama akka dhaabbilee misoomaa nutti kenname tokko oomishtummaa jijjiiruu, 2 teeknooloojii ammayyaa ta'e hidhachiisuu, 3ffaa carraa uumuu keessatti qoonni inni qabu guddaa ta'uu asirratti ibsuun barbaada. Walumaa galatti Enterpiraayiziin keenya mul'ata inni qabatee ka'e gaanfa Afrikaa keessaa sanyii dhiyeessuudhaan adda duree ta'uu teeknooloojiidhaan giddugala teeknooloojii ta'uudhaan hojii hojjetamaa jiru keessatti dhaabbileen nu bira dhaabbattan an akka keenyaa wajjin hojjechuudhaaf bu'uura guddaa waan qabuuf walumaa galatti haaluma duraa bara jedheen kaampaanii sanyii filatamaa Oromiyaa guddaa gochuu fi gaanfa Afrikaa keessatti isa guddaa gochuudhaaf fi sanyii dhiyeessuudhaan dorgomaa gochuudhaaf haaluma dura baratameen mootummaan naannoo Oromiyaa boordiin Enterpiraayizii keenya akkasumas dhaabbileen misoomaa Oromiyaa nu bira akka dhaabbattan jechuuf dhaamsa dabarsuun barbaada. Hoogganaan dhaabbata keenyaa obbo Firoo Baqataan haasaa taasisan keessatti
tibba darbe pireezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dhaabbileen misoomaa Oromiyaa keessa jiran waliin akka hojjetan kallattii kaaniin tiraaktaroonni dhaabbata intarpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaatiif dabarfamanii kennaman kun agarsiistuu ta'uusaa erga himan booda dhaabbanni isaanii erga hundeeffameerraa jalqabee hanga ammaatti tiraaktaroota 1737 akkasumas koompaayineroota 80 gara biyyaatti akka galchee fi isaan kana keessaa tiraaktaroota 1483 fi koompaayineroota 78 qaamota garaagaraatiif dabarsee kennuusaa himaniiru. Dhaabbanni keenya oomisha maashinoota qonnaa fi daldala waliigalaa itti gaafatamummaa isaa murtaa'e qonna booddetti hafaa humna namaa fi qotiyyoon hojjetamaa turee fi hojjetamaa jiru teeknooloojii fooyyaatti fayyadamuun gara qonna ammayyaatti jijjiiruun oomishaa fi oomishtummaa dabaluun jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyyessuun biyyattiin midhaan nyaataatiin akka of dandeettu kaayyoo jedhu jiddu galeessa godhatee dhaabbata hundeeffameedha. Bu'uuruma kanaan hanga ammaatti dhaabbanni keenya tiraaktaroota humna fardaa adda addaa humna fardaa 75 irraa hanga humna fardaa 230 waliigala tiraaktaroota 1737 meeshaalee harkifamoo wajjin akkasumas koombaayineroota 80 dhiyeessuudhaan qonnaan bultoota naannoo keenyaaf dargaggoolee hojii meekanaayizii irratti gurmaa'aniif dhaabbilee adda addaa kanneen akka qorannoo qonnaa yuunivarsiitiiwwan adda addaatiif dhiyeessaa tureera. Kanaan alattis dhaabbanni keenya hojii itti gaafatamummaa hawaasummaa ilaalchisee mana barnoota bu'uura borii magaalaa Shaashamannee ganda Aleeluu keessatti akka hojjetamu gara qarshii miliyoona 8.9 arjoomee hojiin isaa eegalameeti. Dhaabbanni keenya bara baay'ataa kana keessattis dhiyeessii maashinoota qonnaa irra caalaa lakkoofsaa fi akaakuudhaanis babal'isuudhaan tiraaktaroota 2000 maashinii marga nyaata beeladaa hidhu beelerii maashinii dinnichaa fi midhaan biilaa sararaaf facaasuu fi kan kana fakkaatan alaa galchuudhaan fayyadamtoota biraan ga'uudhaaf hojjetamaati jira. Kanaan alattis akka Oromiyaatti naannawa Shaashamanneetti jiddugala gahumsa meekanaayizeshinii uumuudhaaf yeroo ammaatti lafa hektaara 700 ol ta'u harkaan gahuudhaaf karoora bizinesaa isaa qophaa'ee murtiif qaama dhimmi ilaaluuf dhiyaateeti jira. Qaamolee kaayyoo dhaabbanni isaanii qabatee hojjechaa jiru galma ga'uu keessatti shoora isaanii bahaa jiran galateeffataniiru. Obbo Firuu Baqataan. Dhumarrattis milkaa'insa hojii hanga ammaatti hojjechaa turreef kabajamuu pireezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi boordii dhaabbata keenyaa deeggarsaa fi hordoffiin isaan nuuf kennaa turan baay'ee olaanaa waan ta'eef carraa kanatti fayyadamee isaan galateeffachuu barbaada. Haaluma wal fakkaatuun walitti qabaa boordii dhaabbata keenyaa duraanii kan turan Dr. Girmaa Amantee haalli isaan miseensa boordii isaanii wajjin itti nu deeggaraa turan yoomiyyuu hin dagatamu galata guddaa isaaniif qabna. Rakkoo dhiphina lafaa fi hanqina eegumsaa jiddugala keenya keessatti qabnu yaada keessa galchuun deeggarsi bulchiinsi magaalaa Shaashamannee nuuf godhaa ture baay'ee olaanaa waan ta'eef isaanis galateeffachuu barbaanna. Kutannoon boordiin sanyii filatamaa Oromiyaa fi manajimentii sanyii filatamaa Oromiyaa dhaabbata keenya wajjin hojjechuudhaaf qaban dhaabbilee birootiif fakkeenya guddaa kan qabu waan ta'eef kanaafis sanyii filatamaa Oromiyaatiif galata guddaa qabnaa nuuf galateeffadhaa. Biiroon qonna Oromiyaa, biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa, dhaabbanni Gadab Injineering, baankiin Siinqee, baankiin Waldaa Hojii Gamtaa fi kan kanneen fakkaatan deeggarsi isaan nu wajjin godhaa turan yoomiyyuu hin dagatamu isaanillee akka nu galateeffatan barbaada. Dhumarrattis manajimentii fi hojjettoonni dhaabbata keenyaa maashinoota qonnaa asitti argitan keessattuyyuu ka humni farda isaanii 100 fi isaa gadi ta'e hunda asumatti ijaaruudhaan fayyadamtoota ummata keenyaa qonnaan bultootaa fi ijoollee hojii dhabeeyyii hojii meekanaayizeshiniitti gurmaa'aniif
kan dhiyeessaa turan waan ta'eef galanni isaaniillee hin dagatamu akka naa galateeffattan kabajaan isin gaafadhaa. Sirna walharkaa fuudhinsaa tiraaktara kana irratti kan argaman ittaanaan pireezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa fi walitti qabaan boordii dhaabbata keenyaa obbo Awwaluu Abdiin haasaa taasisan keessatti dursa seenaa hundeeffama dhaabbata keenyaa kaasan. Waggaa jaanadhaa gaafa keenya meeshaalee qonnaa kana dhaabnu maqaa warraaqsa diinagdee jedhuun calqabne. Warraaqsa diinagdee Oromiyaa yeroo sanitti wayyaanitu nu bulcha, isitu nu hudha, isitu nu tumaa ture. Odoma isiin nu tumtu kana dhaabuu qabnaa inni. Sababiin isaa dhaabbata Metek jedhamutu jira. Tiraaktara fida. Tiraaktara mataa miila hin qabne. Ani yoo san biiroo carraa hojii uumuu bakka amma kabajamoo obbo Ahmad Idris jiru kana anachi hoogganan ture. Tiraaktara 300 finnee qoonne. Tiraaktara gara 350 ka isaan hattummaan keessaa waan mara fixan finnee qoonnee otoo hektaara tokko hin qotin tiraaktarri 300 hundinuu dhaabbate. Sun garuu qabeenya Oromootti itti bahe. Achirra dhaabbanneet tiraaktara kana fudhannu bu'aa fidaa hin jiru. Tiraaktara biraa qulqullina qabu dhaabuu qabna jenneet maqaa warraaqsa diinagdeetiin achi jalatti kaampaanii 5 gugurdaa yeroo calqabaatiif haa dhaabnu jedhe. Tokko isa kana. Kanallee waan asitti dhaabneef qabna. Naannoon kun lafa diriiraa qonnaa baay'ee qaba. Keenyaa kana qofaa miti kabiraa akkana 5 nu barbaachisa. 5 nu barbaachisa. Kanaaf lafa qonnaa bal'aa naannoo kana jiru kana qotiyyoo qofaan qotuun fedhii hawaasa keenyaa kana deebisuu waan hin dandeenyeef oomishaaf oomishtummaa dabaluuf jiruuf jireenya hawaasa keenyaa kana fooyyessuuf makanaayizdaa goonu karaa jedhuun calqabne. Yoo sanillee roorroon baay'ee nutti iyyite. Roorroon baay'ee nu iyyite. Garuu roorroo san ofirraa mormannee dhaabbata kana asitti dhaabne. Kabira asi bulbula irratti akkuma argitan walaabuu konistiraakshን jedhama piroojeektii gugurdaa qarshii biiliyoona baay'een hojjetamu wayyaaneetu hojjetaa ture. Keenyaa babaree jennee amboo irra dhaabneerra innis xumuramaa jira. Baay'een keessan karaa yoo deemtan otobisiin Salaam baas, Maalii baas, Golden baas jedhamu baay'ee jira. Kanallee ka bakka buusu Odaa integrated baas dhaabneerra. Kun hundi yeroo roorroo san keessatti raawwatame jalqabbiin isaa. Kana kunuunsinee bakkaan ga'uun cimsuun jiruuf jireenya hawaasaa keenya fooyyessuun baay'ee nu barbaachisa. Xaa'oo uumamaa fi qusannaa irratti xiyyeeffannaan hojjechuun ni barbaachisaas jedhaniiru. Gatiin galtee qonnaa yeroo ammaa kana garmalee dabalee jira. Gatii galtee qonnaa qofaa miti gatiin meeshaalee addunyaa hundi dabalee jira. Kanaaf isa kana bakka buusuuf maal gochuu qabna? Waan qabnuun waan ofii qabnuun waliif gabaa taanee isa jajjabeessinee oomishaaf oomishtummaa keenya dabaluun baay'ee barbaachisaadha. Gatiin xaa'oo addunyaa irra garmalee dabaleera amma yeroo ammaa kanatti sababa koovidiitiin wal qabatee gatiin meeshaalee waarshaa industirii hundi dabalee jira. Akka addunyaatti akka Itoophiyaa qofaa miti. Kana bakka buusuuf keessattuu qotee bulaan keenya uummanni magaalaas dabalatee dikee yookaan immoo kompoziit bal'inaan oomishuun maasaa keenya waan madaabaraaf xaa'oo irraa argan yoo xiqqaate walakkaa oliin bakka buusuun nu barbaachisa. Oomishtummaan isaallee hin caala. Gatiin madaabaraallee garmalee dabaleera. Kana bakka buusuuf kompoziitii irra hojjechuun baay'ee nu barbaachisa. Inni biraa qusannaa. Amma waraana diinagdee keessarra. Waraana ifaa hunda isaa mo'anneerra. Amma kan itti aanu shira diinagdeetii fi waraana diinagdeeti. Kanaaf waan qabnu qusannee walitti kuufnee
itti fayyadamuun baay'ee nu barbaachisa. Qusannaa keessattuu warri haadha tiraaktara furtuu fudhattan kan biraallee kan fudhachuuf deemtan waan argattan qusachuun bara itti aanu kombaayinara qabaachuun nu barbaachisa. Kan biraallee teknoolojii biroo hedduu fidaa jira. Akka keenya meeshaalee qonnaatitti teknoolojii garagaraafin tiraaktara kanarra ka hojjetu waan baay'ee fidaa jira. Qonna qofaa miti waan baay'ee hojjeta. Hin facaasa, hin haama, tajaajila birootiif oola. Akka inni waan kanaaf ooluu danda'u tiraaktarri kun waan 7 waan 8 akka inni tajaajiluu danda'uuf irra hojjechaa jirra. Keessattuu dhaabbanni keenya meeshaalee qonnaa hojjetaa jira. Kanaaf tiraaktara qofaa miti kan biraallee isin barbaachisa tiraaktara irratti. Furtuu fudhachan kana kaayyoo barbaadame irratti oolchuudhaan gahee keessan ba'uu qabdu jechuudhaanis dhaamsa dabarsaniiru. Furtuu tiraaktaraa qofa odoo hin taane furtuu sirna imala keenyaatiif galtee guddaa imala dheeraa akka jalqabaa jirtan beektanii gahee isinitti kenname, amaanaa isinitti kenname, keessattuu oomishaaf oomishtummaa irratti akka jabaattanii hojjettan carraa kanaan amaanaa isinitti dhaammanna. Fagoo ta'anii keessattuu biyyoonni lixaa shira garagaraa nurratti xaxaa jiran waan tokko waraanaan akka nu dandeenye beekani. Akka waraanaan nu cabsuu hin dandeenye seenaalleen itti himee nutis qabatamaan amma itti mul'ifnee jirra. Amma roga keessattuu dirree waraana diinagdeeti. Bara baay'ee isaan kadhannee jiraanneera. Ammallee akka isaan kadhannee jiraannu barbaadan. Qalqalloo qamadii qabannee nu qicaaf balbala isaanii dhaabbachaa turreerra. Ammallee akka achi dhaabbannu barbaadan. Nummoo lafa diriiraa qabna. Bishaan qabna. Ummata qabna. Qabeenya uumamaa guddaa qabna. Kana walitti finnee misoomsinee ammas dirree waraanaa kanarratti keessattuu waraana diinagdee kanarratti injifannoon keessaa bahuun dhimma murteessa. Kanaaf hegereen boruu warri haadha furtuu tiraaktaraa fudhattan isin harka jira. Oomisha dabaluu, oomishtummaa dabaluu, jiruuf jireenya hawaasaa fi biyya keenyaa kana kadhaa fi deeggarsa qamadii irraa baasuuf sochii godhamu keessatti gaheen keessan baay'ee guddaadha. Mootummaanis jireenya uummata keenyaa jijjiiruuf qonna ammayyeessuun murteessaa waan ta'eef kana milkeessuuf xiyyeeffannoodhaan hojjechaa akka jiru ibsuudhaan qaamota dhaabbata keenyaa deeggaran galateeffataniiru. Ittaanaan pireezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa fi walitti qabaan boordii dhaabbata keenyaa obbo Awwaluu Abdiin. Mootummaan naannoo Oromiyaas jiruuf jireenya hawaasa keenyaa jijjiiruuf halkaniif guyyaa isin wajjin dhaabbatee waan barbaachisu waan humni isaa danda'e guutuuf hojii baay'ee hojjechaa jira. Injifannoo gama waraanaatiin arganne, gama diinagdeetiin, gama dippiloomaasiitiin, gama nageenyaatiin nageenya waaraa guutuu fiduun imala badhaadhinaa keenya wajjin haa milkeessinu jechaa dhumarratti dhaabbata keenyaa tiraaktaroota akkanaa kanneen fidanii qotee bulaa keenyaaf gatii madaalawaan dhiyeessuu isaaniitiif as keessa qaamoleen gahee guddaa qabdan bulchiinsi magaalaa Shaashamannees, boordiin, hojjettoonni dhaabbata keenyaa meeshaalee qonnaas dabalatee galata guddaa qabdu. Ulfaadhaa, jabaadhaa. Fuuldurri keenya badhaadhinnaa injifannoodhaa. Injifannoon Oromooti. Galatooma. Kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya qophiin kennisa tiraaktaraa waliin wal qabatee isiniif dhiyeessine kana fakkaata. Isin hanga ammaatti nu waliin waan turtaniif galatoomaa jechaa qophiilee keenya kanneen biroo waliin turmaata gaarii isiniif haa ta'u jenna.